fata zanadii fayyoo jaarsa gaarii argatteetta jaarsa gurraachi keessi adii qabda waan ta'eef bakka fata zanadii buna kee dhugii mana kee keessa taa'ii mucaa kee guddifadhu carraqaa ittiin akka keenya jirtu ati yaaddeem karoorsiidha akkasitti nan jiraadha ittee fayyoo koo takka waan makkasii karoorsiidha beektaat akkasitti nan jiraadha jettee mucaanan daattee daftee biyya arabaatii galee waggaa tokko keessatti waggaa tokko yoom guute ji'a 11 keessatti ji'a 11 keessatti mucaanan daattee yaaddeetta 11 yoom guutu galtee torbee lamatti galtee torban lama yeroo ta'u heerumtee yeruma sanaa garaatti baattee ji'a heerumtee ji'a 10 torban lama naa ta'u deesseettaati kana yaaddee beekta tasa yaaddeen beektu miti yaadeen beeku bakka garuu waaqni namaa yaada namaa karoorsaa inni jedhan dhugumadha waaqayyo namaa yaada namaa karoorsaa inni jedhan sun dhugumadha yaadda'ina waa'ee keessanii fi inni jedhan dhugumadha kunoo anu mirkaneeffadhe duratti jechuudha duratti waa'ee koo baay'ee dhiphadhan ture biyya arabaa sanaayyuun galee deebi'ee ergin Itoophiyaa ilaalee immoo deebi'eeyyuun galuun ofiin jedhan ture maaliif biyya keenya ilaaleera kan ilaaleen deebi'e waan ta'eef andafeen galuu biyya arabaa manturaa jedhan ture ofiin garuu ani too waan tokko hamma kana yaadiini waaqayyo naa karoorse naa yaade akkan bultii godhadhu naa mijeesse akkan daa'ima godhadhullee na gargaara waaqayyo namaa yaada nama gargaara namaa yaada waa'ee keessaniif inni yaada jechuun dhugaadha waa'ee keessanii fi ciiseen buluu jechuun dhugaadha kun anu mirkaneeffadhe isa barreeffame mirkaneeffadhe ajaa'ibadha ani barii yerooni durallee biyya galee haalli naa mijachuu didee haallis naa mijachuu didee waan karoorfadhee dhufes na jalaa feelii ta'ee naman duraa walii galee faanas yeroo wal dhabuu waan hin deebi'ee jireenyatti deebi'u natti hin fakkaanne dhugaadha kun garuu haala to'an mijeeffatee otoo hin beekamiin karaan taaneeni yeroo muraasa keessatti waan akkasii naaf baay'ee nama deegga hojii waaqa kana baay'ee nama deegga yeroo taa'anii ilaalan guma waaqni danda'adha akkaataan itti hojjetu sun eenyuyyuu beekuu hin danda'u anuma fayyoo kanatu mana dhaabuunillee haa ta'u nan daha jedhee yaada sin qabu abjuu sin qabu bakka ndaam maalan jedhee hiriyaa koo tokkooni maalan jedhee yeroo sana awwaggaa 7 faa turuun qabaan jedhee ergan deebi'ee biyya arabaa dhaqeeti deebi'ee dhaqe galee ergan deebi'ee ani galu waggaa 7 faa turuun qabaan ofiin jedhe sababni isaa waan karoorfadhe hunduu na jalaa fashalaa'eera kanaafuu abdiin kutadhe jechuudha galuun barbaadu jedhe yeroo baay'ee isa namni karoorsu miti kan ta'u isa namni ilaalis hin argamu isa waaqni karoorse garuu akka hin beekamne mijatee argama waan inni karoorsaa ture baay'ee ture kanaan dur otoo biyya arabaa faan naqiin jechuudha duraani
karoorri koosi mul'anni koosi biyya araba abjuu saayyuu qabu biyya araba dhaquudha baradhee oddoo guddaan gahaa jedhee malee ani jedhee yaadaa ture kanan adeemaa tures kanan barachaa tures nama guddaa iddoo guddaa gahuudha barumsaan malee ani ganaa deebee biyya arabaa dhaqee achi dhufee heerumee mucaa dahame waan akkasii mul'ata isaan qabu karoora isaas hin qabu karoorri koo baradhee xumuree hojjettuu mootummaa ta'uu hojii sadarkaa guddaarra galuu bakka kana ture durumaayyuu karoorri koo garuu namni yaadni namni karoorse yeroo hundaa hojiirra yeroo hundaa hin milkaa'u. Yeroo baay'ee ofumaa aaraan ture jechuudha. Ofumaan bu'aa ture jechuudha. Mana madaamitti halkan ka'een halkan yeroo ciisuu dhaquufaa nan bu'aa ture. Carraan koo maaliif akkas ta'e jedhee baay'een bu'aan ture. Ani jechuudha duratti. Barumsa baay'een danda'a baay'een jaalladha. Akkamitti barumsa kootiin galma gahuu dadhabee ani akkamitti mana namaatti galee akkamitti hojjettu maali sabichaamoo basfaa waaqaamna morkadha moo miti na ajjeesifaan jedhatu edaanni yaada gaarii na qaba maali yoo na ajjeeste faan jedhan ture kanaa manna keessa bee anamma maalin faayidaa qabaa kana booda jiraadheen nama ta'ayyuu jedha umurii kanaan dur jechuudha mana madaamii keessa taa'e umurii kanaanii kana booda maalin fayyada yoo na ajjeeste jedhe waaqaanii morkadha waaqa waan akkasii kadhadha waaqayyo kana dhaga'u garuuni edaa yaada gaarii naa qaba yaada ani isiniif yaadee anuma duwwaatu beekaa jedha innis yaada isin gara fuulduraatti abdattan malee yaada nagaa yaada isinlee yaasisuu miti jedha Ermiyaasii yaajicha Ermiyaas boqonnaa 29 lakkoofsa 11 irraa natti fakkaata iddoo kana baay'ee waan hin jaalladhuuf xiqsiisa Ndagadhu yeroo hundumaa jechuudha baay'ee nan jaalladha waan ta'eef yaada ani isinii yaada ana qofaatu beekaa innis yaada gaarii yaada nagaadha malee yaada isin gara fuulduraatti abdattan malee yaada isin yeellaasisu miti jedha dhuguma kunoo yaada gaariidha hin beeku kana dhugumayyuu akka waaqayyo mana natti ijaaru daa'ima naa kennu boqonnaadhaan na jiraachisu aara galfiidhaan nagaadhaan na jiraachisu maalittan beekare itoon kana beeke maalifi waaqayyo na ajjeesii barumsa korraa akkasin ta'ee carraa koo jalqabas maqaan koo badee maqaan koo akkas ta'ee maatiin koo beekanis akkas na jalaa ta'ee kanaafuu du'uun qaba na ajjeesii maalifan jedhan turutu waaqayyo akkastiin waan gaarii kana na yaaduu isaa beeke ammallee waaqayyo namoota baay'eedha waan gaarii yaadaa jechuudha erga anaaf gaarii akkas naa godhan ijoollee isaa hundumaafuu gaarii godhaa jechuudha obsan dhabe malee yeroo sana amma yeroo sana kanan boo'ee ija of dhukkubsee mataafaa of dhukkubsaa ture amma baay'ee natti dhaga'ama na gaddisiisa Barguyyaa tokko halkan tokko tomboo lafti bari'a ganamannaan ka ujju koo ilaaluu dida baay'ee jikoo na guba ilaaluu dida mataan koo duwwaa ta'a bu'aa bulee jechuudha natti gaafa dhagahamu jireenyi yeroo natti dhagahamu maaliif an nama akkasii ta'e waaqayyo kun immoo arabootaaf akkas godhe nuun immoo hojjettuu isaanii maanu godhe jedhen waaqayyo beekaadha waan dumaa waan godheef qabadha jal'oota guyyaa badisaaf kaa'ee jedha garuu ani immoo isaaniin morkadhe isaaniif qabeenya kennee ana mucaasaa immoo hojjettuu isaanii maal kana mana na ajjeeste waaqayyo guyyaa tokko kadhannaan koo kana guyyaa hundaa boqonnaan jiru guyyaa araba guyyaa hundaa gammachuu miti
guyyaa keessa yeroo tokko yoo kolfamedha sa'aatii. Kanaaf yeroon hunduu gadda boo'icha tabasaa cawuudha. Haala kana keessa darbee waaqayyo kana jireenya bareedaa kana naa kenne. Yaada gaarii namaaf qaba dhugumaa inni. Isayyuu magaala guddoo irra jiraattanaan yaa magaala guddoo irra na jiraachisa. Naafilee sumayyuu jireenya Finfinnee jiraattaa jedhee bara kana keessa jireenya Finfinnee jiraachuun mana kiraayii bichaa 3,000 kaffalanii jiraachuun waaqayyo bakka karaan beekamne nama gargaara jechuudha. Daa'ima qabna daa'ima keenya nu guddisaa waan barbaadu naa godhee hir'ina tokko malee beela tokko malee duwwaa tokko malee waaqayyo akkasitiin nama jiraachisaa. Baay'ee na dhiba. Taa'ee yeroo yaadu bakka innan duraan dubbachaa ture gaarummaadhaaf naa ta'e jechuudha. Innan duraan keessa darbee gaarummaadhaaf naaf ta'e jechuudha. Waan hundumaa gara gaariitti jijjiira jedhamtire kun waan hundumaa gaarummaaf godhe jechuudha. Yeroo sanaan nama faana walii galee nama sanaan wal dhabuun koo gadduun koo waan gaariitti naa jijjiirame. Barumsaan 12 xumuree ka'ee biyya Arabaa dhaquun koo gaarummaadhaaf naa ta'e waan hunduu gaariidha. Isa caalutu jira waan ta'eef jireenyi Iyyoobiyyuu inni jireenyi isaa inni booda isa duraa caale jedha. Inni booda isa duraa caale jedha. Jireenyi nama kamiyyuu inni darbetu caalatu hin taane isa dhufutu caala. Namni kamiifuu jechuudha. Anas akkattiin na gargaare kunoo fayyoo haadha manaa godhe, haadha mucaa godhe, haadha kakuu godhe. Fayyoo qoosaa ooltu Feesbuukii irratti, Yuutuubii irratti qoosaa ooltu. Akkanaaf nama hin eegamne akkas godhe jechuudha. Waaqayyo Mardakiyoosiinuu farda mootii yaabsisee. Ruutti ishee qalmii funaantuyyuu haadha maasii godha. Yeroo isaati ka. Kanaaf anas haadha manaa na godhee sarraatenyaa hojjettuu namaa jalaa na baasee sarraatenyaa jalaa na baasee haadha manaa na godhe, haadha mucaa na godhe, haadha na godhe. Thank you God. Wanti isaaf dadhabame jiraare inni jedhan kanadha. Namoota baay'eedhaaf fakkeenya kan ta'u na godhe jechuudha. Akka inni mul'anne akka inni dhokanif immoo miidiyaa naa kenneera. Warra kaaniif fakkeenya kan ta'uu fi na ilaalanii akka jajjabaatan jechuudha. Dhugabaatiin baay'een warra kaaniif abdii kenna. Erga ebeluun fayyee erga ebeluun akkas ta'e anis akkasin ta'a kan jedhu dhugabaatii. Kanaafuu anis akka tirrakaattiin odeesse jechuudha. Ofittiin odeesse maqaa koo waameen of odeessaa namootaaf fakkeenya ta'uudha jechuudha. Namoota kaaniif jajjabina. Nus gallee jiraanna jechuu danda'u. Anis galii mana dhaaba daa'imman godhadha. Anis galii nan jiraadha naa darba. Mana kana keessatti gola kana keessatti gola ormaa keessatti mana ormaa keessatti nafuu jedhanii jajjabaatu jechuudha. Yeroo na argan yeroon gammadee dhiyaadhu yeroon gaarummaa waan hundaa gaariidha jedhee odeessu anaafis gaariin naa ta'a bor. Fayyoo biyya Arabaa Saawud Arabiyaa galtee kuma mucaayuu deessee mana qabattee anis naa darbaa